Maaltu lafa kaa'ame kan jedhu irraa haa laallu. Isinii dubbisaa itti deemna jechaadha. Isinii dubbisaa itti deemna. Ulaagaan kaa'ame maal fa'a fakkaata? Tokkoffaa, nama pirezidaantii hooggansaaf filatamu, nama itti aanaa pirezidaantiitiif filatamu, lama barreessaa ol'aanaaf filatamu, ulamaa'a ulaagaa guutuu qabanii wajjin filannoon kun lafa kaa'ee jira. Zan tokkoffaa asirraa laalaa walii ibsina jechaadha. Asirraa dubbisa waan ta'eef kiyyaa miti. Wanni asii dubbisnu kun immoo qajeelatti ilaalamee dubbifamuu qaba. Tokkoffaa, aanaa ni dhaga'ama. Ayyee, marhaba. Aanaadha. Namni aanaaf dorgomuuf dhufu tokkoffaa ilmii shari'aatiin nama digrii jalqabaa qabu ta'ee, yoo xiqqaate hooggansarra nama waggaa 3 ture jedha. Nama digrii jalqabaa qabu, digrii shari'aa qabu, dabalataan ammoo nama waggaa 3 hooggansarra ture jedha. As keessatti of laaluun barbaachisaadha. Yeey! Qara'aa, qaraasisaa, baradhaa, barsiisaa, dookumentii qabadhaa, fuudhadhaa, harka keessan kaa'adhaa, gaafa rakkootiif taatii wanni jennuuf guyyaa har'aa kanaaf. Aalima abbaa fedhe haa ta'u, aaqila abbaa fedhe haa ta'u, bakka waraqaan jala hin jirretti karaan tokko karaan cehamu hin jiru. Teknooloojiin akkasii miti, zamanni akkasii miti, yeroon akkasii miti. Bor ganama immoo koorsiidhaaf dookumentii barbaada, biyya alaa nama erguuf dookumentii barbaada, barnootaaf dookumentii barbaada. Dubbiin akka laalan sanii miti. Har'a meeqa keessantu keessaa harca'uuf deema? Sababa maaliitiin? Dookumentii hin qabneen. Kun hir'ina mataa kennaa malee ka eenyuutiitu iyyuu miti. Idan warri dookumentii keessan biyya ambaa keessa keettanii teettan, warri barattanii achii fuudhuu dadhabdanii maal nu fayyada jettanii bira teettan, warri karaarra geettanii irraa haftan, faayila keessan sassaabadhaa, wali qabadhaa. Kammoo hin baratinoo maal achii dalaga? Nagaatti koofiyaa ofirra keette, amaama marte, tooba babbareedaa bitattee fiddee, kootii fi surree karabaatii waliin gootee, faayilli hin jiraanne taanaan, dookumentiin hin jiraanne taanaan, ilmiin jala hin jiraanne taanaan, nagahumaan gara mana keetii deemtaa jechaadha. Fakkeenyaaf, amma ka ulamaa jedhee galmaa'e tokko lamaa miti. Wal ga'ee ani aalima, ani aalima jedhee, sheekha, aalimni kami? Bor ganama filaan dhufee si dura taa'a, rifeensa sii fila jechaadha. Idan kana keessatti ulamaa'ni baadiyyaa, ulamaa'ni yuunivarsiitiin seeniin maal ta'aadha? Kana sadarkattu kaa'amaa fi sadarkaan namni kitaaba haganarraa haganaa qara'e digirii jedhama. Namni kitaaba akkanaa qara'e maastarsii jedhama. Namni kitaaba akkanaa qara'e dooktoreetii jedhama. Kanaafuu kaatii qaraate sun dookumentii qabaattee fi qabaachuu baatteef bilaashan taatu. Dookumentii qabaatteef qabaachuu baatteef bilaashan taatu. Dookumentii qabaachuun awlawiyyaadha. Wanni dorgommii ambaa keessa si seensisee, mataa si garagalchiisee qormaata keessa si seensisu hin jiru. Qabaattuu itti kennita, hin dorgomta, hin tahan mooduu, hin filatamta. Hin qabaanne adaba kee bitattee gara mana keetii deemta. Waggaa haganaa kana guutuu lakki barumsi barbaachisaadha. Lakki dookumentiin barbaachisaadha. Lakki qaadii ta'uuf, mootummaan walii galuuf, namaan walii galuuf, hawaasaan walii galuuf, leenjiima fudhachuuf waraqaa isin barbaachisaa wanni jedhaa baaneef isa kana. Ammas xiyyeeffannoo keessa galchuun barbaachisa. Inni jalqaba digirii jalqabaa qabaachuudha jedhanii jiru ulamaan. Roll number one. Lammaffaa, yoo ilmii qabaatte immoo, sheebalu irraa fuudhe, ani ustaazee balu, an sheeka balu wanni jedhamu hin jiru, ijaazaa qabaachuu qabda. Sheeka biratti qaraatee biraa dhufte sanirraa ijaazaa, waraqaa fulaan wa fulaan akkana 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 hagana na bira qara'ee hagaasiitti qara'ee namni jedhame. Ijaazaa qabatee dhufuu qaba. Fakkeenyaaf sheekonni keenya baadiyyaa yuunivarsiitiin biyya kana keessa hin turre bakki digirii irraa fuudhan hin jiru. Ilmiin qaban namni martuu hin beeka. Isan ijaazaa ofii fudhatanii xalaa ofii barreessatanii aalima beekaarraa aalima beekarraa kayira bira qara'eerraa waraqaa ofii barreeffatee ijaazaa fudhatee yoo inni dhufe ulamaa'ni wal beeka waan ta'eef kursii itti kennu. Kanaan alatti sheeka keenna wanni kursii irratti wal fixaniifis hin jiru. Wanni koofiyyaa fi tooba babbareechanii totokkofatanii magaalaa keessa socho'aniif hin jiru. Barattuun baratta, barachuu baattu nagaan mana keetti galtee salaata kee salaachifta. Salaamu alaikum. Kun tokkoffaadha. Qaata boonnaa boonnaa har'a immoo nutti kolfa. Maaliif jennaan wanni barbaadaa baane isa kana. Hedduun isaa nagahumaan gara mana isaatti gala. Salaamu alaikum. Haasaa tokko malee. Osoo gana akiraan hin dhufin asitti gingilchamee keessaa dhuma jechaadha. Zaaziit wanni barbaadamu kana. Lammaffaa ijaazaa qabaatees waggaa sadii bulchuu isaa ragaa qabatee dhufuu qaba. Billaa aleek amma waggaa sadii eenyuun bulchee eenyutti bulee eenyu jala bule kan jedhus gaafii qaba jechaadha. Wanni majlisni masjidaa miti. Bakka bid'aa fi shirkii itti ilaalan, bakka haramaa fi halaala itti ilaalan, bakka maalii miti. Suni dipaartimentii qaba. Kun immoo bulchiinsaa jedhaa baaneef isa kanaafi. Kuni bulchiinsa. Bulchiinsa irratti immoo namni bulchiinsa irratti kibraa waan sanii qabaachuu qaba, biiroo qabaachuu qaba. Xayyib kompiitara baradha. Laa. Kitaaba maktabaa shaamilaa moobaayila keessanirraa buufattanii kana leenji'aa? Laa. Har'a gaafa namnummaan kara biraatii dhufee waanuma amma gaggaafatame kana guuttate hooggansa kee ta'a jechaadha. As keessatti uf laaluun barbaachisaadha. Uf laaluun barbaachisaadha. Idan kana tokko jedha naa qaba. Lammaffaa warra godinaalee fi kutaa magaaleetiif filatamu. Godinaalee fi kutaa magaalaa. Kuni aanaa irratti jechaadha. Warra godinaaleetti ceena jecha adadumaan ol siqaa deema. Nuti har'a nutti kolfa. Saraaxatan har'a nutti kolfa. Maaliif waggaa tokko booyaa baane akka filannoon kun hin jalqabame jedhamirra sirrii miti. jedhaa baane har'a ammoo ebalu dhufaa ebalutti hin dhufne ebaluu hin qabu. Aalimatti hoogganuu qaba, baratatti hoogganuu qaba, hayyuutti hoogganuu qaba, nama dandeettii qabutti hoogganuu qaba. Namni waraqaa isaa qabaatee barnoota isaa qabaatee dhufnaan hatta namaan walii galuu danda'a, haywaanaan walii galuu danda'a, lafaan walii galuu danda'a, hawaasaan walii galuu danda'a, rakkoo hiikuu danda'a. Rakkoo hiikuu danda'a, rakkoo walxaxaa. Wa illaa hin danda'amu. Beekumsa malee akkamitti rakkoon hiikama? Beekumsa malee akkamitti waajjirri hoogganama? Beekumsa malee akkamitti namni deemuu danda'a? Ayyan kaan diinii haa qabaatu, akkaadaamii haa qabaatu, nama beekumsa qabuttu biyya ceesisuu danda'a. Tafaahumallee godhuu danda'an. Xarapheezaa sarkilii irra taa'anii wal mari'achuu danda'an. Wanni jennuuf lakkisaa. Kun bor rakkoo biraa nutti fida. Jara keenna baradha, seera qabadha. Ammaaf adeemsi kana. Digirii lammaffaati. Kifla katama. Kutaa kutaa natti hima. Aanaa irraa ol siqee kifla katamaa jira. Warada irraa kifla katamatti. Kutaa aanaa jechaadha. Yookiin ammoo zoonii. Zoonii hogguu dhufnu bashari'aa shari'aadhaan diinii shari'aatiin nama maastarsii qabu tokko. Dabalataan nama waggaa sadi bulchee jedha. Waggaa sadi tajaajile. Wayim nama shari'aadhaan digirii jalqabaa qabu. Kammoo waggaa shan tajaajilee jedha. Yoo sun hin ta'in yoo sun hin ta'in nama bakka itti qara'e irraa ijaazaa fidatee sadarkaan beekumsaa asirraa haga asii jedhee lafa kaaya. Izan warri godina irraa dhuftan Waraqaan keessan maastarsii hin jira moo hin jiru haati yaa sheekh. Ka jedha afaan isa kana as fidi dookumentii. Hin jirre taa'i nagaan gara mana keetii. Lakki kanaa mijetta sheeka kee bira dhaqi. Sheeka kee bira dhaqiitii xalayaa ijaazaa ilmii sadarkaa ilmii keetii dhiyeeffadhu. Isinii galee miti? Kun sadarkaa lammaffattu lafa kaa'amee jechuudha. Nama naannolee bulchu. Nama naannolee bulchu. Gaafii ergasii isinii deebisa. Ammaaf garuu walaa hubannu. Nama meeqattu asirra jira natti hima. Yoo namni hin jiraatinis boru walii facaaftan waan ta'eef ani numa haasaa. Kiyyaan mul'isu waan ta'eef jechaadha shaashaan. Iskiriiniin natti hin argisiisu. Suuraa kiyyaan alatti nama meeqattu asirra jira, laayivii jira, hin jiru, I don't know. Yoo hin ta'inis bor walii dabarsitu rakkoo hin qabu namni tokkos jiraatee lamas jiraatee. Sadaffaa nama naannoleef darbu fakkeenyaaf Oromiyaa. Shari'aadhaan qorannoo shari'aatiin nama PhD qabu doctorate degree nama qabu jedha. Kanarratti waggaa 3 nama bulchee jedha. Maashaa Allah tabaarakallah nama 270 jira. Baarakallahu fiikum. Asirra kaa'ee isin ilaalaan illee. Ayyee. Nama baarakallahu fiikum. Nama PhD qabu. PhD jechuun doctorate degree. Doctorate doktoraa fi doctorate degree garagara. Asumatti qajeelatti addaan isinii baasna. Doktora jechuu fi doctorate degree garagara. Doktora namni leenjii yaalaa fudhatee waggaa 7 baratee doktora jedhamee baha. Garuu digirii jalqabaa jechaadha hiikkaan isaa. Digirii jalqabaa jechaadha. San booda ispeeshaalaayiz yoo godhe maastarsii ta'a jechaadha. San booda doktoreet digiriin kan baratamu. Namni doktora jedhame kun hundinuu doktoreetii qaba jechaa miti. Digiriima jalqabaatiin doktoralleen jedhama. Maaliif jennaan fiildii sani waa yaaluudha. Nama ta'ee, loon ta'ee, waan silaa barbaachisu. Hatta maaliif biqiltuu hin taane. Suni suni doktora jedhama. Waggaa 7 baratee ba'uu mala, 6 baratee ba'uu mala digirii jalqabaatii jechaadha. Ma'araga isaattu doktor. Doktoreet digirii jechuun ispeeshaalaayizi godhee maastarsii fixee achi booda taree sadarkaa riisarchii eega geesse booda doktoreetii yoo hojjete PhD jedhama. Kanaafuu namni naannoof darbu jalqaba nama PhD qabu jedha. PhD jechaan doktoreet digirii doktoraa miti. Akkasitti nu hubadha. Nama veetarnarii leenji'ee dhufes doktora jennee hin fudhannu. Hojii isaattu ka doktoraati malee inni doktoreet digirii qaba jechaa miti. Izan namni naannoof darbu PhD qabaachuu PhD qabaachuu yookiin maastarsii qabaatee digirii maastarsii qabaatee nama waggaa 3 maaliin maastarsii qabaatee shari'aadhaan Islamic study'dhaan nama shari'aadhaan maastarsii qabaate billaa aleekum maastarsiidhaan shari'aan akkamitti argamaa hisaaba godhaa isin yoo kana dadhabe Ilmii haga dhumaatti ilmiin dhuma hin qabdu. Hanga silaa sadarkaa ilmiitti ilmii baratee waggaa 7 ammoo bulchiinsarra nama ture jedha. Bulchiinsarra nama ture. Amma laa nagaan boqattee rafta jechaadha. Nagaan boqattee rafta. Maaliif? Waan fedhe yoo ta'e namni waa beeku rahmata sii qaba. Namni ilmii qabu rahmata sii qaba. Irra sii darba. Walitti ga'ee walitti dhufee waa mari'atu wahirra ga'a. Waa irraa walii waa bu'a. Malee akka kaleessaa mannaan dhufe kootaan dhufe jedhee shamizii achi kaatee Oromoon nama lama malee hin barbaachisu. Ebalu nama sadii malee hin barbaachisu. Ebalu ka akkasiiti ka akkaniiti maafiish. Eh? Wallahi har'a har'a isinillee kolfisiisaa ofiillee kolfaa dubbise jechaadha. Isa afraffaati. Naannoleerraa warri gara federaalaa dhufu immoo maal qabaachuu qabaa kan jedhu waliin laalla. Tokkoffaa, tajaajila waggaa shaniitii fi ilmii shari'aatiin yookiin qorannoo shari'aatiin nama PhD qabu jedha. Amma yoo deemnee nama PhD qabu achi keessa barbaanne sadii argina. Yoo hundi keessan doktora nuu taatanii achitti wal geettan immoo, wakafallahu almu'miniina alqitaal yaa sheekh. Wanni asirraa lallabaniif, wanni lafarra deemanii iyyaniif hin jiru. Deemnee ka dalagatu gara mana isaa galee dalagachuu. Kaani ustaaza ofiin jedhe ustaazummaa isaa fudhatee lixuu. Kammoo daldalaa ta'e gara daldala ofii lixu, hundi isaatu hojii qaba. Kullu muyassaru limaa khuliqa laa. Namni kun waan uumameef qaba hundi isaatu. Namni kun hundi fannii qaba. Namni kun hundi ka barsiisaa barsiisummaa isaatti, ka qotee bulaa qotee deemee qonna isaatti. Wanni maqaa Islaamaa qabatee qat jedhee dakaa dhufee ummata kanarratti waan arge mallatteessaa ooluuf hin jiru. Mirga hawaasa Islaamaa wanni itti gaafachuu dadhabame isa kana. Deemii kana gaafadhu yoo jedhaniin karaan ittiin gaafatu hin jiru. Afaan Arabaa jala hin jiru. Kitaaba hin qaraane. Xalayaa dubbisuun ashaggaarii no. Kana kanaan nagaan gara manaa galchita jechaadha. Kanaafuu nuti abbaa fedhe haa ta'u. Namni ilmii qabu, namni beekumsa qabu, namni dandeettii qabu, namni tartiiba qabu hundi isaa nu baasa. Ayyan kaan namni ilmii qabu rakkoo hin qabu. Namni beekumsa qabu rakkoo hin qabu. Haga fedhe haa ta'u. Namni hundi wal beeka. Likkii kiyyan beeka, likkii isaan beeka, likkii kaaniin beeka, bakka itti qaraane beeka, bakka itti qaraasise beeka. Hisaabni nama hundaatu ifa galaadha wanni aalima jedhame. Akka naannoo biraatii miti. Ayi, waan inni ebaluuf dookumentii kana fidateef dookumentiin sirriidha jedhamee hin fuudhamu, tokko tokkoon laalama hisaaba likkii isaatiin jechaadha. Kanaaf wanni barbaannu isa kana. Lammaffaa, nama waggaa 7 tajaajile. Waggaa 7 tajaajile. Laakiin qorannoo Islaamaatiin nama waggaa 7 tajaajile jedha. Yoo kana hin ta'in nama waggaa 10 dalagee qorannoo Islaamaatiin digirii fidee jedha. Yoo kana hin ta'in nama waggaa 10 tajaajile laakiin dookumantiis yoo dhabe, sartifikeetiis yoo dhabe, ulamaa'ni sadarkaa ilmii isaan baasan saniin ilmii irraa sadarkaa ol aantuu nama gahee jedha. Kuni martiin qoratama. Zan kuni filannoodhaaf qabxiilee qophaayan keessaa isa kana jechaadha. Amma walaa gaafannu jechaadha. Inni hin qophoofte ati. Kan hin falyachiisa jettee qophoofte. Kan hin filatama jettee qophoofte. Nama 20n wal guuranii aalima irratti wal galmeessanii jiran, nama 20n, 30n. Nama 20n. Zan gingilchaa fidanii isin jala naqan jechaadha. Gingilchaan kuni kaleessa irraa iyyaa wanni baaneef isa kana. Namni ustaaza ofiin jedhe qormaata seenee haa bahu. Kitaabni itti haa kennamu. San booda yoo sadarkaa sanitti qormaata bira darbee sartifikeetii waliin haa kennamuufi. Sartifikeetii kana booda kanatti ustaaza, kanatti ustaazaa miti, kana sheeka, kana sheekaa miti jedhamee erga beekame booda. Shuruuxni erga kaayameef booda, ulaagaan erga kaayameef booda, namni sun naannoo san irratti diin kidmaa diiniitiif filatamaadha jedhamee yoo kenname booda, abbammaan ol fedhe ol ka'ee kun halaala, kun haraama, kun shirkii, kun bid'aa, kun maalii, kun akkasi namaan hin jedhu. Oluma ka'ee fatwaan kennu. Sadarkaadhaan jiraata namni, sadarkaadhaan haasa'a, sadarkaadhaan, sadarkaa ilmii isaatiin jireenya hawaasaan waliin jiraatuun likkitti kabajamee jiraata. Har'a ustaazni rakkoo hin qabu. Daldalaan markaatoo illee ustaaza. Daldalaan markaatoo guyyaa tokko. Guyyaa tokko namni madirakiitti kennanillee ustaaza. Maqaan rakkoo takka hin qabu. Ammuma maxxanfatee ka'a, borganama ustaaz fulaan ta'ee dhufa. San booda gubbarraa haga jalaatti Hawaasa waliin dhahee jiraata. Kunilleen miilli isaa jalaa qajeelatti koomeen ka'ee miilaan akka lafa ejjatu. Rifeensi samitti dhaabatellee takarkimoo likkitti akka deebi'u. Seeraan ulamaa'ni wal gahee qormaata kennee baasuu qaba. Lammaffaa, maqaa sheekaatiin gaabii tuulatee, tooba godhatee, koofiyaa ofirra kaatee, amaamaa gubbatti tuulee, kan wattakka dhimmi islaamaa isan galchine hin hadoonne. Ebaluun garafanii, ebaluun ari'anii, waajjira kaanii nama baasanii, hijaaba dhoogganii, maal dhoogganii, dhimma isaa kan hin ta'in, ka yoo namni dubbatellee us namaan jedhu. Kuni xiggiizaal jechaadha afaan Amaaraatiin. Xigg. Karaa kee qabadhu jedhama. Har'a waa lamattu dhufa. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Nuti hundinuu amaama Allahi subhaanahu wa ta'ala hisaaba aqlii teennaatii fi ilmii keennaatiin itti gaafatamna diinii kanarra. Izan wayta filtan wayta filtan nama ilmii qabu, nama beekumsa qabu, nama mu'tadila, nama jiddu galeessatti hawaasa kana walis sassaabee biyya tasgabbeessee deemuu irratti xiyyeeffadha. Tokko. Lammaffaa, atuu barbaaddee barbaadduu baattee gingilchaan lafa jala taa'e kuni manatti hin galcha. Amma kaardii guuratee guuratee ka gale hundinuu kaardimaan waliin bada jechaadha achumaan. Maaliif kaardii waliin bada? Gariin qaanfii tokko malee ani aalima jedhee of galmeessee hisaaba godhatee taa'aa jira. Aalima jedhee nu ulamaa naannoo keessattuu ulamaa baadiyaa keessa jiru kana wanni tuqaniifuu hin jiru. Sadarkaa ilmaa ilmii isaa ilaalanii sartifikeetii waliin qopheessanii dabarsuudha. Magaalli keessa jirru kun ka guyyaa tokko nama duubaan dhaabatee salaatallee ustaaza. Keessattuu Finfinnee akka jiruun. Wanni isin miidiyaa irratti argitan kun ustaaza. Khalaas ani ilmi hin qabaanne taanaan gara mana kiyyaa deemuu qaba. Maala kalaama baay'isuun hin barbaachisu. Kalaama baay'isuun hin barbaachisu. Ilmi hin qabaanne Allah shak tawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala. Baq deemi. Achi booda baradhu. Ta'allam ilma walau kan bisiin asii miti deemi yoo barbaadde Chaayinaa dhaqii baradhu koottu hawaasa dura taa'i. Hin taane taanaan wanni olii gad deemanii uummata fitnaa kaayaniif hin jiru. Garee uumanii kun garee ebaluuti, sun garee ebaluuti, kun garee ebaluuti, kun wanni asirratti walii ibsinu waan tokko qofa. Yoo kanarra dhaabbatanii afaan hujii ulamaa'aa afaan qur'aanaa taasisan natiijaan sanii olii hin jiru. Afaan hojii waajjiraa kan majlisa afaan ummanni beekuun haa haasa'amu. Laakiin ulamaa'uma kanaa addaan baasuuf afaan inni ittiin haasa'u afaan qur'aanaa ta'ee afaan arabaa ta'ee yay ta'e taanaan asiin duras kanarratti waldhabbiin guddaan kan ture warra bu'e sanii wajjin kana. Ulamaani afaan diiniitiin afaan qur'aanaatiin haasayaa hojiin saniin haa ta'u achi booda hisaaba likkii namaa addaan baafattanii. Hisaaba likkii likkii warra afaan arabaa haasa'ullee addaan baafattanii. Afaan qur'aanaallee addaan baafattanii jennaan laa waan akkana nasiin biyya diigama ishi calliifne itti seene. Waan ta'e isin hundinuu hin beektan. Eega seera kana lafa kaa'an booda seerri itti dabalamuu qabu afaan qur'aanaa, afaan hadiisaa. Ulamaani aalima ta'uu hin danda'u osoo afaan kana afaan qur'aanaan beekiin aalima ta'uu hin danda'u. Biyya fedhettu maa kana osoo hin dubbisin akkamitti aalima ta'an bismillaahi rahmaan irrahiimiin osoo hin jirre hin danda'amu. Hin danda'amu. Kanaafi kan itti dabalamuu qabu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون جل والركاني. Beekumsi bakka hin jirretti, ilmii bakka hin jiraannetti koofiyyaa ofirratti tuuluuf sheekni hin jiru. Keessattuu kan irratti xiyyeeffadhee ani haasa'u magaalaa kana. Magaalaan kun koofiyyaan samii ga'a. Wanni uffatan guguddaa isaati. Maqaan sheekaa dhufee taa'aa sitti murteessa. Yaa sheekana bakka gattaa'iitii qormaata fudhadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dabartu ahlan wa sahlan. Mataa keenya irratti baannee deemna. Ulamaa keenyan kabajna. Hin dandeenye assalaamu alaikum gara mana keetii. Kuni kuni gingilchaa daara duniyaati. Rabbi biratti subhaanahu wa ta'aalaa ani caalima, ani sheeka, ani daa'ii, ani maali, ani maali jedhee fuggara bakki tolfameefii jira kun. Musaqqafa taanaan intellectual nama akkaadamii barate taanaan bakki tolfameefii jira. Deemee dorgomee seenee uummata tajaajilu. Dargaggeessa taanaan bakki tolfameefii jira. Dargaggummaa isaatiin dhufee bakka dargaggeessaatti ramadamee of Ulamaa taanaan ani aalima jedhee aalima keessatti dorgomoo ce'ee bakka aalimaa taa'uudha. Kanaaf kutraalleen bakka argatee jechaadha. Kutraan wanni miidiyaa kanarra fitnaa nama kaayaa jiru koofiyaa fi kutraadha. Kutraa asirra buufatee jennaan qaala qaala Rasuulullah jedha ustaazii jechaan duubaan kaa'a. Yaa sheek ustaaza jechaan asaasni isaa asliin isaatu maal inni profeesar jechaadha. Al-ustaaz doktor muallimaa mi mudarrisaa miti mujarrada ma'anaa ustaaza jedhama kalimaanuu kalima arabaatii miti. Kanaafi Keeppiilleen kofiyyaalleen bakka argatee jechaadha. Amaamaalleen bakka argatee jechaadha. Toomnillee bakka argatee jechaadha. Fuggaraan sossobnilleen bakka argatee jechaadha. Idan amma caalima bira gadi ta'anii wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum waliin jechuu malee haasoyni gabaabaadha. Inni kaleessa sirriidha filannoon kun jedhee harka tumaa ba'ellee borga namarraa didu'eedha. Borga namarraa sirrii miti adeemsi sirrii miti nu iyyannoo barbaannee maali ilmii qabaannaan gad dhufuudha waan iyyannoon tokkochi keessa hin jiru. Iyyannoon tokkochi hin barbaachisu. Kan kaleessa iyyaa fi baane lakki ittiin galluu wanni jenneef isa kana. Maaliif nama baay'ee gingilchaa, nama baay'ee saba godhee mana isaatti galchee tiraasii isaa waliin goojjoo isaa seensisaa, nama baay'ee paraadoo irraa buusaa, yeey nama baay'ee nagaan qabalee teetitti galii deemi araddaa keetitti nagaan jechisiisa. Gaafa kaanii dhimma gareettu ka'aa duubaanii dhimmi garee gareen tiyya akkas ta'e gareen kiyya akkas ta'e kana na dhogganii bid'aa naan jedhan duubaan ka'a wanni kursiidha wanni aangoodha bakki bakka kursiiti bakka aangooti bakki kun bakka rakkooti. Tanattu dhufaa dhiisaa filannoo kana ittiin seeninaa. Mashaakila baattanii dhuftanii ittiin seeninaa. Akkuma kofiyaa ofirra kaa'etti akkuma toobaan jiru kanatti sossobaa achiin siiquu wayya malee gaafa itti seentanii musaqqafa finna, barataa finna, beekaa finna, hayyuu finna jettan Waa takka rakkoon tokko hin jiru baratu fidu barachuu baatu gara mana isaaniitu. Ani amma fakkeenyaaf fakkeenyaaf ani yoo ilmii qabaatin yoo beekumsa qabaatin maal godhaa sheekota wal fixa ani aslan si maaluma maaluma maal maal argachuu sheekota wal fixa maal argachuu nama fuula dura wal dhaabbatan maal argachuu ija bu'an maal argachuu wal abaaran Maal argachuu nama guddaa umriin guddaatiin walitti rifatan. Wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jedhanii lixu. Akkuma inni alhamdulillah hin jalqaban wassalaamu alaikum jedhanii gabbaanii lixuudha malee maal go'anii walitti haasa'an. Kanaafuu hin tuttuqinaa. Pilaan A hin qabu, pilaan B hin qabu, pilaan C hin qabu filannoon kun pilaan A'n isaa akkana jira, pilaan B'n isaa akkana. Laa Jarri kun isinitti fakkaate malee bor ganama dhimma keenna ka duriitti nu deebisu. Maaliif namni keenna miidhame, namni keenna ari'ame, namni keenna asiin baheen duuba deebina. Wanni biddeena sheeka keenna. Wanni kursiidha. Kursiin nama tokko malee hin baattu. Izan eega kana ta'e amma filannoon torba amma 15tti hafe. Ani guyyaa isaan beeku, yaa'u haala isaa warra filchisiisu beeka. Garuu amaanaan ani isin jechuu barbaadu, ka filattu nama sirna qabu filadhu. Ka filatamtus bakki dhufaa jirtu aalima jidduudha. Musaqqafa, intellectual, hayyuu jidduudha. Dhayxee cuunfamtee galuu irra ammuma xiggii kee qabadhu, karaa kee qabadhuuti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karaa qabadhu deema. Ani haya xiggii irratti, miidiyaa kana irratti bahee hagana kolfee hin beeku. Maaliif jenna, wanni nama kolfisiisu hin jiru. Waan nama bochisu ta'e malee, waan biyya keessatti argan, waan alatti argan, waan deemu, waan mul'atu hunda isaan dubbatanii, hunda isaan cal'isanii, wannummaan fuula namaa kana ibsuu iyyuu hin jiru. Har'a garuu ulamaani baadiyyaa jirtan, ulamaani daka jirtan, ulamaani naannolee jirtan, hundi keessanuu kan beekuu qabdan, ulaagaan kuni isin qofaaf hin baane, kaas jiruufis bahe gingilchaadha. Gingilchaa kana keessatti asoo Rabbi nama hin gingilchin, namnuu nama gingilchuu qaba. Jalqabee jira. Izan warri ulaagaa kana baatan, Rabbi rahmata isinii haa godhu. Kan isinirraa barbaachaa baanes kanuma. Ila ulaagaan nu isinirraa barbaadaa baanes isa kana. Wanni wal dhabnuufillee isa kana. Kana booda uuma wal dhabnuuf tokko hin qabnu. Namni ilmi irratti wal hin dhabu. Namni beekumsa irratti wal hin dhabu. Namni adeemsa qulqulluu irratti wal hin dhabu. Yoo adeemsi qulqulluu ta'e. Ani osoo namni dooktarra digirii barate tokko, PhD barate tokko, osoo piroofeesarri tokko jiru, diiniidhaan, diraasaa islaamiyyaatiin baratee sadarkaa kana gahe osoo jiru, ani hirribaa ol ka'ee digirii takka qabadhee na filaa yoo ka jedhu taate, ana laazim astahi, qaanfachuu qaba. Namarraallee qaanfachuu qaba, Rabbirraallee qaanfachuu qaba. Maaliif jennaan, bakki kun bakka diiniiti. Bakki bakka diiniiti. Izan yoo gaafii qabaattan daqiiqaa takkitti asirratti naa barreessa. I think sa'a dheeraa fudhadhe natti fakkaata. Itti hirmaadha. Waggootti hirmaattan nama sirna qabu ol ergadha. Keessattuu naannooleen, keessattuu Oromiyaan, nama sirna qabu godina hundarraa ol ergadha. Nama humna qabu. Nama dhama qabu. Gari gariin gari gariin akka dhufee laalee laalee laalee, namni shan yoo wal ga'e, saddeet yoo wal ga'e, a'uudhu billaahi jedhee achumaan lixa. Kuni akkamiin bakka bu'aa kee ta'uu danda'a? Gari gariin fuudhanii waraqaa itti fidanii gadi laalee gadi laalee, wanni Allahu akbar jedhee achumaan lixa. Akkanatti akkamitti ta'a? Hin ta'u. Akkanatti hoogganuun hin ta'u. Warri Rabbi rahmata isinii godhe immoo, nama waan beeyne, nama humna hin qabne walitti qabdanii akka ajajaaf isinii tolu hin godhina. Akka ajajaaf isinii tolu. Challenge keessa, yaada adda addaa fiduu keessa, garaagarummaa keessa bu'aan hawaasaa jira malee, akka saamunaa qurxiitti hunda isaa bifa tokkotti raranii achi deema, achuma garagalee deemu, as deebi'a, as garagalee deema, akkamitti kun islaama tajaajiluu danda'a? Laa, mustahiil, mustahiila, hin ta'u. Yoo dhugaa Rabbii diinii kakaddamnu taate, nama na caalu fiduu qabaani, nama naa olii fiduu qaba, nama beekumsa naa ol qabu fiduu qaba malee, akka hiriiraatti garagala garagala, deebi'a deebi'a, himshi akkasitti hin ta'u. Namni Rabbi sodaatu kanallee hin barbaadu. Namni achi dhaquu qabu, ani asoo namni na caalu jiru bakka san taa'uun anarratti zulmiidha. Rabbi biratti itti gaafatamummaa qaba. Namni na caalu immoo kumaatamaan akka jiru anitti amana. Kumaatamaan. Wanni ani itti namanne qofti gatii kafaluu hin barbaadu namni akkasii. Gaafa san namni achi taa'uu qaba. Nama gatii kafaluu hin barbaadu. Inna khayra man ista'jarta alqawiyyu amiin. Namni dhufu kun nama quwwaa qabu ta'uu qaba. Nama humna qabu. Humna maali? Humna aqliidhaa, humna beekumsaa, humna bilchinaa, humna fageessanii yaaduu, humna maslahaa ummata islaamaa istiraateejii kaanii hoogganuu, modality lafa kaayuu, plan A, plan B fiduu, carraa tokko yoo ta'e lammaffatti deemuu, kanneen qawiyyi jechaan isa kana, ka boksiin nama dhahu jechaa miti. Booksii illee inuma barbaachisa bakka garii gariitti akkanumaan callisanii kabalaa dhuganii galuun dhiitichoo dhuganii galuun hin ta'u hin jiru wanni akkasii hin jiru. Zan inna khayra man ista'jarta alqawiyyu amiin. Amiina ta'uun hoo maaliin? Sidqu lisaan, attawaadu, namni arrabni isaa qulqulluu ta'uu, waan haasa'u irratti dhugaa haasa'u, dhugaa dubbachuu, tawaadu'a qabaachuu, waan dalagu keessatti jechaadha. Amaanaa qabaachuu. Amaanaa ummata Islaamaati jechaadha. Amaanaa Rabbiiti jecha. Inna aradna al-amaanata ala samaawaati wal ardi wal jibaal fabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al-insaan innahu kaana zaluuman jahuulaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama amaanaa qabu ta'uu. Waan baanne kana bakkaan ga'uu. Nama ajaja Rabbii fudhatu. Nama fedhii ummata Islaamaa hin gurguranne ta'uu. Kana taanaan inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amiin. Yoo kana dhabne ij'alni alaa khazaa'ini al-ardi inni hafiidun aliimin achi booda dhufa. Yoo kuni hundi dhabame lakki ana wayyaa jechaan dhufa. Malee ani namni 100 akkana taruun beeka yoo xiqqaate. Naannoo irraa akkasii ulamaa qabna, warra nu qaraasise qabna, warra nu barsiise qabna, warra har'allee karaarra nu kaa'ee nu waliin deemu qabna. Kanattu nu caalaa itti amanuu qabna. Nama itti amannu saniif immoo carraa kennuu qabna. Islaamummaan akkasi. Kuni siyaasa miti, daara duniyaa qofaa miti. Boru amaama Allahi subhaanahu wa ta'ala itti gaafatamna. Kursiidha. Nu hundi tikseedha waan tiksinarraa itti gaafatamna. Kanaaf amma walitti dhufneerra jechaadha. Akka itti walitti dhufne waa qabda as kottu. Waan qabne asoo namni maqaa sin dhahin gara qaraatii keetii Xiggi as karaa qabadhu. Lixi. Waa qabda as fidadhu. Ilmii qabda gabbaasi. Mul'ifadhu. Wanni mul'ifattuuf immoo uummataan tajaajiluuf. Gaafii isinii deebisa. Marhaba gaafii deebisa. Gaafiin kiyya ulaagaaleen ba'an barnoota shari'aatti garuu irratti barnoota akadamii maaneejmentii baratamaa dhabdanii. Kuni gaafii bareedaadha. Hayyoonni kophatti taa'eefii jira ka ulamaatiin addatti. Hayyoonni ilmii akkaadaamii qabaannaan akkaadaamiimaan dhufa jechaadha. Homaa rakkoo hin qabu. Bakki toleefii jira. Nu kaasaa jirru kaayyootaas haa ta'u ka aalima hayyoonnis dookumentii osoo hin qabaatiin akkanumaan lafarra deeman. Saabiir Irguu Maandafroo galatoomi atiyyuu. Maasha Allah tabaarakallah. Hayyoonnis Digrii takkittii ararraasanii deemanii tanaan injifanna jechuun hin ta'u. Hayyoonnis hundinuu barachuu qaban fiduu qaban digrii isaanii. Yoo kan maastarsii qabu jiraate gali ati gara mana keetii bakka hin ta'al mooduu haasaa biraan barbaachisu. Atis ka digrii qabu ka maastarsii qabu argannaan islaama keessatti khalaas mu'tadila taanaan niyyaan isii kanaan galuu gara mana keetii. Ka maastarsii qabus warra PhD arginan galuu gara mana keetii kun diiniidha. Homaan barba laal saalfii hin barbaachisu qaanii hin barbaachisu xiggees waan takka deemi nagaan gara mana keetii gali. Maal qabamaa yoo nagaan salaattee nagaan soomtee nagaan uummata keessa deemte maal qabamaa? Maal rakkina qaba? Dirqama bulchuu qabaan? Dirqama hoogganuu qabaan? Isaa Rabbittu itti kenne amaanaa kanaa Rabbi haa ba'achiisu. Innahaa amaana wa innahaa khizyun wa nadaama yawma alqiyaama. Inuuyyuu isiinuu amaanaadha. Rabbi biratti itti gaafatamummaa qabdi. Kanaafi musaqqafnis intellectuallis bakkee qaba. Dargaggeessi illee bakkee qaba. Dargaggummaa isaatiin dhaqee dorgomuu danda'a. Bakkeen tolfameefii jira innis. Innis bakkeen tolfameefii jira. Laakiin asaasni dubbii kiyyaa filannoon eega kana ta'e dhumarra wanni ani dhaamu asirra dhaabbadhee asumarratti goolabaa. Jahliin nama keessaa nama baafti. Umriin taree hin qabu guddaas taatee xiqqaas taatee. Baradhaa, qabadhaa, waa harkatti qabadhaa wanni jennuuf salphina akka guyyaa har'aa kanaaf. Maaliif jennaan har'a ani sheeka jettee waggaa meeqa turte ulamaa'ni wal ga'ee mee kitaaba akkanaa xiqqoo fuula lama sadi irraa achi garagalee waa gaggaafatee yoo dhabe maal ibboo haraama ta'e malee namni ufuma hudhuu qofattu achi booda irraa fudhee lixuudha. Ani qormaatamee qormaata kufuun waan jiru. Laakiin osoo bakka san hin ga'iin maqaa diiniitiin xilaa diinii baadhee Ani sheeka ofiin jedhee sirratti waraqaa tuuladhee, kofiyaa tuuladhee, amaamaa tuuladhee, maal godhadhee yoo karaarra deemu taate ka diinii balleessullee isa kana. Ka uummatallee waliin dha'u isa kana. Ka rakkoo fidee garee uumatullee isa kana. Garee namni hin dhaabate maaliif ani garee ebaluuti kootu na duubaan hiriiri, ani garee ebaluuti gareen ebaluu dhiibame miti. Waraqaa kee as fayyadhu, come straight forward, fidii kootu. Lakki dadhabnaan ammoo dhiisiiti. "I will let you know when I am available" jedhi biraa lixi. Bakka haganuma bakka maal goota, wayitanatti mijate anuu si bilbila jettee lixu jalla malee haasofni biraan jiru. Haasofni biraan jiru. Alkooliyo. Kanaan ala xiggii qabattee haga waggaa lamaan takkaa kitaaba kee nama jalaa gortee cafacaftee deebi'u. Hin taane taanaaniin jira makee kana asoo jirtu nama keessaa hafta. Akiraa osoo hin gahin gingilchaan daara duniyaa dhufee asitti gale jechaadha. Dan qabadhu dookumentii kee, come straight forward. Dhiyaadhu. Intellectual namni ofiin jettellee it's well and good. Namni si dhoogu hin jiru, fidi dookumentii kee. Yuunivarsiitiitti baratte beekamaadha, as dhiqa izana. Bakka akkanaatti baradhees digirii haganaa qaba, maastarsii haganaa qaba. Oo irraa fuudhanii gadhaanii zamanni ka googilaa ture. Hojii damoo sirriidha, akkana godhanii waa lama gadhaanii jennaan ufumaan olee haasa. Waa takka wanni authentication iidhaaf tasdiiqa isaatiif gandarra deemaa jiraniif hin jiru. Tak ol ba'a. Addunyaattu baasa googila irraa. Yuunivarsiitiin hundinuu ebaluu ebaluu yoo jetteetti kennite koodii keetiin ol sii baasa. Hin taha, yoo hin ta'in achi bilbilanii daqiiqaa lamaan ol baasaa jedhanii waliin ol ba'a. Wallaahi ee miskiina, wallaahi kunoo kana. Kanaaf adeemsi nuu ta'eera. Akki nuu ta'e, aalimni faayila hin qabne, dookumentii hin qabne dhufee ulamaa dura dhaabatee salaamtaa kennee qormaata isaa fudhatee ilmi ijaazaa isaa ulamaa biratti qara'eessan, aalima sheeka bira qara'eessan irraa xalayaa ofii barreeffatee, ani shaama watar bira qara'ee kunoo ijaazaan kiyya, isaan illee lubbuun jiranii, salaamu alaikum, hoo ilmi isaa qaxxita, ani sheesaa fi bira qara'ee kunoo ilmiin kiyya, oo assalaamu alaikum, an doktor Jeelaaniin bira qara'ee kunoo ijaazaan kiyya. Hin taane taanaan xiggiyaas waa takka haasaan qabu. Waa takka hin barbaachisu, qaaniillee hin barbaachisu, kun diinii waan ta'eef. Eega kana ta'e amma sheekota walii galaa jirra jechaadha. Hisaabni isaa waan feetan nu godhuu hin dandeettan. Gara barbaadanii nu ergachuu hin dandeettan. Namni dhufu nama achi garagalee as garagalee uummata waliin dha'u, hawaasa waliin dha'u, ka maqaa tolfatee dhufu, ka kofiyaa amaamaa baatee dhufu, ka tooba qaqqaratee dhufu, kammoo achi booda kana kanaan dha'ee kana kanaan bitee akka namni diiniin ala millaan ala jiru waan tokko tokko dalagu dala masiida keessatti, majlisa keessatti dalagu osoo hin ta'in, beekaa hayyuu, nama beekumsa qabu, nama yoo gattaa illee Rabbiin sodaatu, nama yaksha Allaha min ibaadihi ulamaa, nama waa beekutu Rabbi sodaata. Namni waan beekne Rabbiin maal sodaata? Maa nama qixaata isaa beekutu isa sodaata? Laa yacrifu uqubata macsiyatihi jaahilli. Kanaafi baarakallahu fiikum, hundi keessanuu dorgoma, hundi keessanuu fidadha kotta, dookumentii keessan fidadha kotta. Warri dookumentii hin qabne immoo na dura qormaata gingilchaa daara duniyaattu jira, ka sheekotiin guguddaan kun taa'ee bismillah, assalaamu alaikum, man ismak siin jedhee achirraa si jalqabu, akka warra man rabbuka, rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyyuka. Asumatti daara duniyaa irratti sheeka keella ee mananta arif nafsak jedhanii ka ittiin si gaafatan afaan Arabaati, afaan Amaaraatii miti. Ka ittiin si gaafatani afaan Qur'aanaati. Ka si gaafatu ulamaa, ka si qoru ulamaa. Akka waggaa tareessanii miti, akka afaan Amaaraa malee afaan Arabaan qeeballu jedhanii reject godhanii waggaa 3 irra turan sanii miti. Lakki. Ulamaani wanni wal gaafatuun awwalan afaan Oromoos ka beeku jira, afaan Amaaraa ka beeku jira, kan beeyne jira. Ulamaani wanni ittiin walii galu waan qara'e saniini. Waan qara'e qabattee yoo dhufte ammoo akka itti haasofta arraba keetirraayyuu, ija keetirraayyuu, nyaara keetirraayyuu hin beeksisa waan ta'eef xiggaas. Watakka akkana taanaan waliin deemna. Gaafa ammoo hawaa gadi bahee Gareen kiyya ari'amee jira, gareen kiyya miidhamee jira, gareen ebaluu miidhamee jira jedhe. Waa takka gareen keessa hin jiru, ilmi keessa hin jirre. Kana ammumarraa namni hunduu itti qophaa'ee deebii deebisuuf yoo qaba. Haat ilmii kee as kenni. Garee egarii si ilaalla, as kenni kitaaba kee. Bakka itti qaraate fidi. Sheeka kee fidadhu. Hattaa kanaa miti. Warri miidiyaa irraa sooshaal miidiyaa irratti bahee ustaaz Milaanii Usmaan Minaamii ofiin jedhu asirratti karaarraa goruu qaba, xiggii qabachuu qaba. Wanni kun deemee deemee gaafii qaba. Homa beekan saniin arba'iina illee beektu, arba'iina kee qabadhu, tartiiba itti godhadhu, isimaan dhiyaadhu malee ani kakkasiiti ani kakkanaati jechaa baatee har'a. Kanaafu nullee bashannansiistanii, anillee bashannanee, isinillee bashannantanii, gaafii yoo qabaattan gaafadha. Dargaggeessi ulaagaan isaa dargaggeessa ta'uu qabxiin kaahame jira, boruuf iftaan gadhiifama. Warri akkaadaamii qabus akkaadaamii isaa qabsiifatee hayyummaadhaan dhufa. Ani hayyuudha jedhee galmeen isaa ta'ee hayyummaadhaan dhufa. Kanaaf warri gareen deemtan woma tokko isin hin godhu. Gareen waa tokko isin hin godhu. Maaliif? Faayila keettu waa si fayyada. Qara'ii baradhu, dokumentii kee qabadhu, kaleessa har'aa miti. Amma booda haga waggaa 2tti illee majlisa kanaanuu waliin argitu. Haga waggaa 3, waggaa 5. Maaliif? Gaafa ati har'arraa jalqabdee waggaa 5 har'aa dhuftu majlisnu kayrii biraa keessa seene. Yookaan hojiin biraatu hin jira. Kanaaf ka qotattu qotadhu. Ka daldalattu daldaladhu. Ka barataa jirtu baradhu. Wanni maqaa diiniitii fi kana qofaayyuu miti bar. Borganama masiida keessa da'waa godhuudhaaf shuruuxni kaa'amuuf deema jechaadha. Masiida keessatti. Miidiyaa irratti baatee ustaazii ofiin jechuuf sharxii waliin kaa'amuuf deema. Kanaafuu namni qaruuteen, namni qalbii qabu ammuma uf mara. Dhugaadha, haatu burhaanakum jechaan eega guyyaa kanuma bar waan biraan qabu. Haat maa indak yaa sheekh, maa indak, sakkit fammak wamshi, let zip your mouth, afaan kee walitti qabadhu. Afaan kee walitti qabadhu. Hattaa gadi buunee qabalee waradaa gadi dippiloomaa barbaachisa. Akkas jedha wannaan seerri isaa. Dippiloomaa barbaachisa. Qabalee bulchuuf masiida qabalee irra jiru jechaadha. Dippiloomaa jechuun hisaaba ilmii shari'aatti ijaazaa dippiloomaa waan isa gahu ilmii qabaachuu qaba. Kana sadarkaa boruuf iftaan gadi isinii dhiisan. Irra deebinee anillee isinii qabadhee dhufa. Eessarraa haga eessaa, maalirraa haga maalii akka namichi qara'e, jidduu sanitti qormaata fudhatee dippiloomi isaa taanaan, wanni federaal majlisa dhufee an pirezidaantii ta'e jedhee mataan garagaluuf hin jiru. Qabalee isaa nagaan bulchu, nagaan xiqqii qabatee bakka isaan malu, bakka likkii isaa rabbi nuu dide giddii wanni itti of rarraasaniif hin jiru. Xiqqii isaa qabatee taa'u. Walaakin barnoonni asirraa fudhannu qaadii ta'uuf, biyya bulchuuf, koorsii fudhachuuf, ala deemanii galuuf, hawaasa kana hoogganuudhaaf akka barnoonni barbaachisuu fi ilmiin barbaachistu, ilmiin tun immoo yoo danda'amte hayya gara fooyyoftee hammayyeeffamuu akka isiin qabdu asirraa ibraa fudhachuu qabna. Ijji gaara duubatti waan argine tamutaan of keessaa yaasanii jette Oromoon. Irra deddeebinee jenna. Soba jiraattee dhugaa du'uu irraa of baraaruu qabda. Soba jiraataa baatee dhugaa duuta, har'a dhugaa duuta. Har'a dhugaa duuna nu hundinuu. Bakka namni danda'u haat hin qabdu xiggaas. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Gaafii yoo hin jiraanne taate, jazaakumullahu khayran. Isin hundinuu nama 200 fi wayi asirratti argaa jira, warri live irra jirtan achumaanuu tanatu sirreeffadha. Liiviin jedhamu laayivii jedhama afaan Ingiliffaatiin. Tanallee achumaan sirreeffadha. Yeroo baay'ee liivii liivii waan jettaniif, akkuma afaan Oromootti waan yaamtaniif, live jedhama. Isiillee achumaan naa sirreessa. Wallaahi bareeda, ijoolleen waa qaraasisu kan barumsa hin qabne laa, ijoolleen illee hin qaraasisu. Ijoollee sadarkaa gadi aanu namni leenjisuu qabu nama ilmii guddoo qabu. Maaliif? Asaasa isaa tolchaniit lafaa kaasan. Akka duraanii sanii miti. Ijoolleen keejii, nursery, kindergarten, nursery, primary irra barattu tunniin hundi isaanii ulamaa, beeytota, hayyoota gurguddoo leenji'uu qaban. Maaliifi sammuu jaraa guddisaa fidan waan ta'eef. Inni barachuma qaba. Kan hin baratin barachuma qaba malee wanni ijoollee itti taphatuuf illee hin jiru. Wanni umrii ijoollee irra irraa qisaasuuf hin jiru. Kana manuma deebifne xiggiyaas jennaan jechaadha. Xigg. Xiggiyaasiin kun bareedduudha. Nama baay'een jedhamaa jira waan ta'eef xiggiyaas bakka kee qabadhu. Sirriidha, wallahi, turi xiqqoo jechaadha, bakka xiqqoo turi. Ganaadha, sa'aan hin geenne, xiqqoo turi. Deemnee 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 gatii itti kafallee arrii itti baasnee, arrii itti baasnee, wanni nama hunda walitti bu'aa baaneef as ga'uudhaaf. Wanni filannoon kunillee wanni inni fidee dhufu isiinuma nyaata, deebisee isin nyaata. Abbaadhuma nyaata. Kanuma qormaata fide kana nyaata. Har'a digirii jalqabaa qabaattee nama PhD qabuun dorgomtee bakki ati fiddu wayiitu hin jiru. Haasaa tokko malee yoo daldalaa taate daldala keetitti lixu. Yoo nama ooyiruu qotatu taate akkasitti ooyiruu kee qotachuudha, nagaan facaafattee, wabillaahi tawfiiq, haga garbuun sii bayutti, sii gahutti deemtee nagaan kitaaba kee chakkalu, axeeraraa kee fudhattee, ilmi duraanuu sababaa jalaa qabda itti guuttachuu eeybii tokko hin qabu. Wa illaa garee uumattee garee ebalutti kufe, garee ebalutti kufe yoo jette, hin jiru suni, laa majaal, xaaliyan khalaas musakkar, cufameera. Wanni bu'aa baaneef illee isa kana. Wanni ittiin deemina, yoo itti deemtan ka jeequmsa kaasu qophaa'ee taa'aa jira wanni jenneefis isa kana. Ka jeequmsa kaasu immoo wanni irratti kaasu masdara rizqiiti, dubbiin dubbii garaati, dubbiin dubbii aangooti, dubbiin dubbii keekii fi paraadoo yaabbachuuti. Kuni ganama akka waraabessaatti nyaatuuf namatti fiiga. Waggaa 20, waggaa 10, waggaa 5, waggaa maalii kursi irra taa'ee nyaatee dhugee quufee waan fedhe namatti murteesse, har'a faayila amxaa yoo jedhaniin, garee kiyya akkas godhuufi, uummata naannoo kiyya akkas godhuufi jedhee ka xiggaas. Kanaaf xiqqoo turii jedhamaa jira jechaadha. Xiqqoo turiin kun gatii isin kabalchiisa, xiqqoo turaatii sirreessaa jennaan, a'aa, akkana malee miti jettanii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Boru yookaan iftaan immoo ulaagaalee hayyuu, ulaagaalee dargaggeessaa, ulaagaalee dubartootaa, ulaagaalee achirraa kennan qabannee ammoo ofitti dhufnaa. የዛሬ ፈገግታ እጅግ በጣም ደስ ይላል። dhugaadha, comment እያየው ነው። ፈገግታዬ ሌላ ምንም ታሪክ የለውም። እውቀት ያለህ በእውቀትህ፣ አካዳሚ ከሆንክ በአካዳሚ ብቃትህ፣ የዲን ዒልም ካለህ በዕልምህ ዙሪያ ወረቀትህን ይዘህ፣ ወረቀት የማይኖርህ ከሆነ ኢጃዛ ይዘህ ናና ሙስሊሙን ምራ የሚል መስፈርት ስለመጣ ይህ ሁለት ነገር ፍንትው አድርጎ ያሳያል። ያለው መምጣት ይዞ፣ የሌለው ጥግ መያዝ፣ ይሄ ነው። ይሄ የሚያሳየው የእውቀትን ልፋት፣ namni tokko waan ufiitti barate, waan ufiitti ifaaje, yeroon gatii isaa argu dur rabbitti kennateeti. Har'a immoo እጅ በእጅ ነው የሚሰጠው። Harkarra harkatti sii kennaa jiran. Barattee, wasalaamu alaikum, dookumentii kee fidi, chaawu. Hin baranne, ጥግ ያዝ. Kanaafuu kararraa gori jechaan ስለመጣ ይሄ ውንብድና አያስፈልገው፣ ቡድን አያስፈልገው፣ የእንትና እንትን ነኝ ማለት አያስፈልገውም፣ ቀለም ዘር አያስፈልገውም። ዒልም ካለህ ና ጠረጴዛህ ላይ፣ ዕልም የለህም ጥግ ያዝ። Academician ከሆንክ ቅረብ፣ ዶክመንትን ሰብስበህ ና ተወዳደር። የለህም፣ ጥግ ያዝ። Wanni ximxaamii koofiyyaa maalii maaliidhaan ummata Dararanii daaraa irraa kaasanii dhukkeen itti ka'ee uummanni kama qabatu dhabeef kana sirreessuu dhabuudha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.